Gootota Oromoota, hayyoota Oromoota. Barataa barsiiftota, falmattoota qaaqeerroo Oromoota. Kanuuf caalaa biyya ofii jaalatu, aadaa ofii jaalatu, seenaa ofii jaalatu. Takkitti lubbuusaa saba isaatiif laatu, beela'ee dheebodhee hin je'u, rakkoo saba isaatiif dursee kan dhaabatu. Seenaa sin dagatu, seenaa sin dagatu, seenaa sin dagatu. Ofii duutanii nuu dungoo taatanii ifatti mul'anne. Afaan ifataa keenya seenaa keenya guddannee biyyaalessa taane. Falmata keessanii daafii keessanii Oromiyaan har'a geesse, Oromummaan teenya cimte. Galanni keessanii bilisummaa keessanii har'a geenyee mul'anne, afaan keenya aadaa keenyaan biyyaalessa taane. Silaa akka diinaa, silaa akka diinaa duunee too dhabamne. Oromiyaan harka diinaa galte, Oromummaan teenya badde. Oromummaan teenya badde, Oromiyaan diina harka galte. Silaa akka diinaa duunee hin jirru, dhumanne, eenyummaa teenyaa mulqamne. Daafii keessaniin har'a geenye ifatti mul'anne, ifatti nu mul'iftanii. Ofii duutanii nu dungoo taatanii ifatti nu mul'iftanii. Ifatti nu ifatti mul'anne, ifatti mul'anne, ifatti mul'anne. Kalee afaan aadaa keenya dubbachuu dadhabne, eenyummaa keenyaan namataa namaa gadi taane tuffatamne. Maqaa nu bokkaase diinni eenyummaa teenya jijjiiruuf hedduu tattaafatte. Qabeenya keenya saamaa, dhiiga keenya lolaasa. Jilchaa gochoota jilchaa hedduu nurratti raawwatte. Garuu sharminee gootanni Oromoo dursanii saba ofiitiif dhaabbatanii. Takkitti lubbuusaa saba isaatiif laatee goonni Oromoota yoo gabrummaa hayyee jedhee fudhate. Takkitti lubbuusaa saba isaatiif laatee seenaa si yaadata. Seenaa si yaadata gootota Oromoo, seenaan si yaadata. Hin duune ni jirtu. Hin duune ni jirtu, guyyaa guyyaa bara bara sammuu saba keessanii keessa jiraattu. Galmee seenaa yaadatamtu. Galmee seenaa isin yaadata. Hin duune ni jirtu, gootota Oromoo isaan jira. Caalani hin duune ni jirtu gootota Oromoo. Hin duune ni jirtu, hundinuu ni jirtu. Hayyee jaalatamtoota ilmaan Oromoo biyya garaagaraa keessa jirtan, an weellisaa fi walaleessaa Ganna Bulaa Quufaan jedhama. Akka share share naaf gootanii wal biraan naaf geessan abdiin qaba. Yaadannoon koo naaf haa ta'u guyyaa Ebla 15 gootota Oromoo takkitti lubbuu isaanii saba isaaniitiif laatanii, eenyummaa isaaniitiif dhukkubsatanii, beelee dheebodhee osoo hin je'iin Oromiyaa fi Oromoo hanga har'aa lubbuun jiraachisan, daangaa isaaniitiif biyya isaanii dhiigaa sararanii lafeen ijaaranii har'aa nuuf ga'an. Yaadannoon koo naaf haa ta'u gootota Ebla 15 guyyaa guyyaan bara baraan kan kabajamu irratti yaadannoon koo naaf haa ta'u siin jaa, galatoomaa isiniin jedha, isinin jaaladha yaa ilmaan Oromoo, galatoomaa naaf jiraadha. Gadaan gadaa bilisummaati, bilisummaan kan saba Oromooti. Hayyee.